Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa seenaa bal'aa kan qabduu fi waggoota dheeraa kan lakkoofsiste dogmaa fi qannoonaa mataa ishee kan qabdudha. Manni kiristaanaa kun erga hundooftee waggoota hedduu lakkoofsisteetti. Waggoota hedduu lakkoofsiste kana keessattis abbootii eebbifamoo hedduu horatteetti. Abbootiin eebbifamoo kunneenis imaanaa mana kiristaanaa irratti kenname fudhachuun dhaloota kan qajeelchan, kan barsiisan, tajaajila wangeelaa kan babal'isan, dantaa mana kiristaanaa isaaniif kanneen wareegaman akkasumas mana kiristaanaa isaaniif kanneen jiraatan nida. bara 1997 mana kiristaanaa kaateediraala qulqulluu Sillaasee kiiloo 4tti harka eebbifamoo fi qulqulluu Abuna Phaawulos Paatriyaarkii dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla-Hayimaanoot pirezidaantii amantaalee addunyaa Phaaphaasota 16 muuduun bakka garaagaraatti ramaduun manni kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa tajaajila ishee caalmaatti babal'isuuf hojjechaa turte. Eebbifamoon Abuna Diyoosqoroos muudama abbootii Phaaphaasota bara 1997 godhameen abbootii Episkooposotaa 16 biroo waliin muudamanii biyya lallaba kibba Tigraay, Maayicaw, kibba Bahaa fi Addigiraat hangafa Phaaphaasummaan waggootii 3 mana lubummaa waliigalaatti hojii gaggeessaa olaanaa ta'uun akkasumas waggootii 20 darbaniif ciminaan amanamummaadhaan iftoomina guutuudhaan mana kiristaanaa qulqulleettii isaanii kan tajaajilaa turanidha. Abbootii eebbifamoo manni kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaan qabdu keessaas eebbifamoon Abbaa Diyoosqoroos isaan hangafaa fi adda durummaan kan waamamuu danda'anidha. Eebbifamoon Abbaa Diyoosqoroos ijoollummaa isaaniitti mana barumsaa galuun barumsa ammayyaa hordofaa kan turan yoo ta'u yeroo muraasaa booda mana barumsaa Abinnet barachuuf gara mana barumsaa kiristaanaa dhufuun barumsa isaanii hordofuu jalqaban. Turtii booda gara Kawaala Dawee Hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa galuun barumsa hafuuraa barachuutti fufan. Eebbifamoon Abbaa Diyoosqoroos Phaaphaasii ta'uu isaaniin dura mana barumsaa Abinnet keessatti tajaajilaa kan turanii fi barumsa mana kiristaanaa gadi fageenyaan nama beekuu fi hubannoo guddaa nama qabudha. Waggoota dheeraaf mana kiristaanaa tajaajilaa turaniiru. Seenaan mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti bakka guddaa nama qabuu fi amantoota Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa biratti nama fudhatamaa fi jaalala guddaa qabanidha. bara 2009 irraa haga bara 2011tti hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii ta'uun muudamanii hojjechaa turaniiru. Eebbifamummaan isaanii bara hojii gaggeessaa mana lubummaa akkasumas biyya lallabaa ta'anii hojjechaa turanitti milkaa'ina ergama hafuura qulqulleettii mana kiristaanaa, olaantummaa fi guddina mana kiristaanaaf amanamummaa guutuu fi yaada fudhatama dhaabbataa agarsiisuun hojiin isaan hojjetan kan baay'ee dinqisiisudha. Eebbifamoon Abbaa Diyoosqoroos biyya lallabatti ramadamanittis lallaba wangeelaa babal'isuu, misooma ijaarsa manneen barnootaa ammayyaa, ijaarsa waajjira biyya lallabaa, ijaarsa dhaabbilee galii argamsiisan, leenjii dandeettii ga'umsa ijaaran, duukaa buutota bakka bu'an horachuu fi kanneen kana fakkaatan hojii boonsaa fi bu'aa qabeessa isaan hojjechaa turanidha. Eebbifamummaan isaanii bara hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa ta'anii hojjechaa turanittis seeraa fi dambiittiin bulmaata mana kiristaanaa kabajuun hojiin akka hojjetamu gochuu, dandeettii hojjetaan raawwii hojii irratti qabu akka gabbatu gochuuf leenjiin garaagaraa akka kennamu taasisuu, galiin hojjetaa akka guddatu gochuu. Kana raawwachuufis akka danda'amuufis dhaabbata bulchiinsa misooma manneenii fi gamoo tilmaamni kiraa qoratamuun daballiin akka irratti taasifamu gochuun galiin mana kiristaanaa dachaa lamaan akka guddatu gochuu, galii manni kiristaanaa argattu akka guddatu kan taasisu gamoowwan ammayyaa 2 akka ijaaraman gochuu, ijaarsa gamoo ammayyaa galma mana lubummaa waliigalaaf eeyyamni ijaarsaa akka kennamuuf gochuun hojiilee isaan hojjetan keessaa muraasadha. Gama biraatiin sirna jijjiirama biyya keenya keessatti mudate hordofee eebbifamoo Abbaa Morqoriyoos mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti Paatriyaarkiin arfaffaan karaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gara biyya isaaniitti yeroo galanitti sirni simannaa bareedaa fi milkaa'aa ta'e akka raawwatamuuf itti gaafatamummaa fudhachuudhaan hojjetanii yeroo gabaabaa keessatti sirna simannaa namatti tolu qopheessaniiru. Akkasumas abbootii eebbifamoo biyya alaarraa dhufan karaa seera qabeessa ta'een bakki jireenyaa akka kennamuuf, biyya lallabaatti hojjetan akka kennamuuf, walumaa galatti tokkummichi milkaa'aa fi bu'aa qabeessa ta'uu akka danda'uuf haala baay'ee ulfaataa ta'e
keessa darbuun milkaa'inaan kan gaggeessan abbaa ogummaa hooggansaa fi gadoof qabiinsa bakka tokkotti wal simachiisuun hoogganaa gahumsa dandeettii fi beekumsa olaanaa qaban ta'uun mirkaneessaniiru. Eebbifamummaan isaanii bara hojii gaggeessaa mana lubummaa ta'anii hojjetanitti mirgaa fi dirqama dhaabbataa fi nama dhuunfaa haala gaariin kan kabajan, seera mana kiristaanaa, haala awwaadii fi seeraa fi dambiilee biroo kabajuun kan kabachiisan, galiin mana kiristaanaa haalaan guddachuun guddina olaanaa kan galmeessisiisan, hojii isaanii hunda beekumsaa fi abbummaadhaan akkasumas dhaabbatichaaf quuqamuun kan hojjetan yoo ta'u, hojjettoonni hooggantoota isaanii waliin mari'achuu fi walii galuun akka hojjetaniif abbaa qajeelchanidha. Kanuma waliin wal qabatee bara hojii isaaniin milkaa'oo ta'uu kan hubatan hojjettoonni mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hundi eebbifamummaan isaanii waggoota 3 itti aananii dhufan mana kiristaanaa akka gaggeessaniif sagalee tokkoon karaa barreeffamaa qulqulluu Siinodoosii gaafataniiru. Gama kanaan waggoota 3f dabalataan akka bulchaniif kan gaafatame hojii gaggeessaan tokkollee kan hin jirre ta'uun eebbifamoo abbaa Diyoosqoroos hojii gaggeessaa isaan jalqabaa ta'uun seenaa irratti galmaa'eera. Gama biraatiin eebbifamoo abbaa Diyoosqoroos bu'aa hojii dinqisiisaa galmeessisiisan kan hubate yaa'iin qulqulluu Siinodoosii eebbifamummaan isaanii irra deebiin filamanii mana lubummaa waliigalaa akka gaggeessaniif fedhii guddaa qabu agarsiisuun hojii isaanii hundaaf beekamtii erga kenneen booda raawwii milkaa'ina hojii galmeessisiisaniif kennaa kennuun gaggeessaniiru. Kunis sadarkaa qulqulluu Siinodoosiitti hojii isaaf kennaa fi beekamtiin kennamee kan gaggeeffame hojii gaggeessaa jalqabaa ta'uun seenaadhaan yaadatamaa akka jiraatan isaan taasiseera. Walumaa galatti eebbifamummaan isaanii keessattuu bara hojii gaggeessummaarra turanitti dandeettii hooggansa olaanaa qaban fayyadamuun guddinaa fi kabaja mana kiristaanaaf, babal'ina tajaajila wangeelaaf, guddina diinagdee fi hawaasummaaf gumaachii taasisan, guddinni dhaabbataa isaan galmeessisiisan beekamtii guddaa akka argatan isaan taasiseera. Eebbifamoo abbaa Diyoosqoroos bara hojii gaggeessummaa mana lubummaa akka xumuraniin gara biyya lallaba isaaniitti imaluun biyya lallaba isaaniitti hojii irra otoo jiranii miseensa dhaabbataa qulqulluu Siinodoosii ta'uudhaan tajaajilaaf gara Finfinnee dhufan. Finfinneetti miseensa dhaabbataa Siinodoosii dabaree ta'uudhaan hojii isaanii raawwachaa otoo jiranii sababa jeequmsa kaaba biyya keenyaatti uumameen Finfinnee turuuf dirqaman. Finfinnee taa'anii tsoomaa fi kadhannaadhaan Waaqayyo nagaa akka buusuuf kadhachuun waraanichaan miidhaan kan qaqqabe luboota amantootaa fi manneen kiristaanaaf deeggarsa walitti qabuun qoqqoodinsa tokko malee miidhamtootaaf deeggarsi akka qaqqabu gochuun itti gaafatamummaa abbummaa isaanii bahataniiru. Gama biraatiin eegumsa hambaa, mana kitaabaa fi yaadannoo barsiisotaa akka gaggeessaniif qulqulluun Siinodoosii kan isaaniif kenne yoo ta'u, kutaan kun humna namaa fi meeshaalee guuttatee akka hojjetu taasisuuf oolmaa guddaa isaan taasisaniin alatti qabeenya kalaqa sammuu mana kiristaanaa kan eeganii fi mirga kalaqa sammuutiin akka galmaa'u taasisu koree danda'u moggaasuu fi koricha seeraan gaggeessuudhaan kitaabileen qulqullaa'oo fi meeshaaleen qulqullaa'oo mana kiristaanaa qabeenya kalaqa sammuutiin akka galmaa'an taasisuudhaan dandeettii gaggeessummaa fi quuqama dhaabbataa qaban hojiidhaan agarsiisaniiru. Akkasumas qajeelchi galmee hordoffii fi to'annoo waldaa akka dhaabbatu taasisuudhaan itti gaafatamummaa qulqulluu Siinodoosii irraa isaanitti kenname ba'achuuf yaalii taasisaniin hayyoota gama seeraatiin ogummaa olaanaa fi muuxannoo hedduu qaban bifa koreetiin gurmeessuudhaan dambii qajeelchi ittiin qajeelfamuu fi seera waldaaleen ittiin hoogganamanii fi galmaa'an heeyyama ittiin argachuu danda'an galmeessisiisuun qulqulluu Siinodoosiidhaan akka mirkanaa'u taasisuudhaan waldaaleen seeraa fi heera hordofanii tajaajilan galmaa'anii beekamtii akka argatan taasisuudhaan hojii guddaa kan hojjetan yoo ta'u, waldaaleen beekamtii seera qabeessa isaaniif kennameen ala socho'an haala seera fuulduratti itti gaafatamummaa fudhachuu ittiin danda'an diriirsuudhaan abbaa hojii guddaa hojjechaa jiranidha. Eebbifamummaan isaanii manni kiristaanaa gama dhimmi ilaallatu waliin waliigaltee fi walgargaarteen hojjechuudhaan faayidaa ishee haalaan eegsifachuu kan qabdu ta'uu isaa kan amanan waan ta'eef hojii isaanii hunda keessatti itti fufiinsa mana kiristaanaa eegsisuuf kan dhama'anidha. Kana waan ta'eef walga'iin guutuu Siinodoosii caamsaa 2017 irratti ibsa hojii eebbifamummaa isaanii muraasa gubbaatti caqafame kana bu'uura godhachuudhaan harka guutuu sadarkaa jedhamuu danda'amuun waggootan 3 dhufaniif barreessaa qulqulluu Siinodoosii taasisee isaan filateera. Kunis hojii seenaa qabeessa wantoota gubbaatti kaasaa turre eenyummaa eebbifamummaa isaanii sirriitti kan ibsudha.
qulqulluun Siinodoosii mana Kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa hafuura qulqulluun gaggeeffamu yaa'ii ji'a caamsaa bara 2017 gaggeesseen murteewwan garagaraa dabarsuun isaa ni yaadatama. Murteewwan qulqulluun Siinodoosii dabarse keessaas abbootiin kanaan dura hooggansarra turan bara hojii isaanii xumuruun abbootii haaraaf muudamni kennameera. Haaluma kanaan eebbifamoo Abbaa Diyoosqoros barreessaa olaanaa qulqulluu Siinodoosii ta'uun muudamaniiru. Qulqulluun Siinodoosii barreessaa olaanaa godhee yeroo muudetti eebbifamummaa isaanii irraa hojiilee milkaa'oo baay'ee eeguun amanuudhaani. Keessumattuu seerri mana kiristaanaa akka kabajamuuf jiraachuun ishee daran akka eegamu murtoowwan qulqulluu Siinodoosii hojiirra akka ooluuf baricha furuudhaan manni kiristaanaa akka kabajamtuuf walumaa galatti dantaa waliigalaa mana kiristaanaa akka waliigalaatti dhaabbataan ni kabachiisu jedhee amanuun adaraa dabalatee isaan muudaniiru. bara hojii isaaniitti aanu kanattis kabajni mana kiristaanaa akka eegamu humna qaban hunda fayyadamuun akka hojjetan waajjira qulqulluu Siinodoosii sirnaan humna namaan meeshaalee qindeessuun murteen qulqulluu Siinodoosii guutummaan hanqina tokko malee hojiirra akka oolu taasisuun akka hojjetan gama hojmaata badaa fi malaammaltummaan maqaa dhaabbata mana kiristaanaa balleessuuf hojmaata hojjetaman murteewwan gochaa sirreessuun yaa'ii dhaabbata Siinodoosiin murteewwan darbe guutummaatti hojiirra akka oolan gochuun hojii manni kiristaanaa kabaja ishee duriitti ittiin deebitu guutummaan hojjechuu manni kiristaanaa mootummaa waliin gama nageenyaa fi misoomaan walitti dhufeenya qaban daran cimsuun waliin hojjechuun bu'aa itti fufiinsa mana kiristaanaa irraa eegamuu fi biyya keenyatti hojii misoomaa gaggeeffamu irratti adda durummaan akka irratti hirmaattu yaada qopheessuun gochaan dhugumatti hojii manni kiristaanaa biyya ta'uu ishee mirkaneessu akka hojjetan eebbifamoo Abbaa Saayiroos hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa waliin mari'achuun wal gargaaruun guddina qulqulleettii mana kiristaanaaf tokkummaan akka hojjetan akkasumas manni kiristaanaa guddina hunda galeessa akka argamsiistu hojii taasisu waliin hojjechuun tokkummaan hagam bu'aa qabeessa akka ta'e gochaan akka argisiisan amanuudhaan qulqulluun Siinodoosii muudama kana kenneeraa fi eebbifamummaan isaanii asiin olitti ibsuuf akkuma yaalametti hojii isaanii milkeessuuf raawwiiwwan barbaachisoo ta'an haalaan raawwachuun gahumsa muuxannoo hojii qaban ogummaa fi jaalala dhaabbata isaaniif qaban wal simsiisuun hojii bu'aa qabeessa ta'e akka hojjetan amantiin keenya olaanaa ta'uu ibsuun hojii gaggeessitoota haaraa muudaman kana cinaa dhaabbachuun tokkummaa kabaja misoomaa fi guddina mana kiristaanaa keenyaaf gumaacha keenya haa baanuun dhaamsa keenyadha. Abbootiin haaraa muudamtanis bara hojii gaarii isiniif haa ta'u. Maddi miidiyaa hariiroo sabquunnamtii uummataa qindeessuun kan isin biraan ga'e Kennaa Darajjeedha. Waxabajjii 10/2017 EOTC Afaan Oromoo.